Jira jirtu hordoftoota chaanaalii Baatee Astaayitii hundinuu bakka jirtanitti gaafa salaamtaan teenya isin agarsiisuu irra viidiyoo barnoota tiiktookiitiin wal qabatu gabaabaa tokko qabadee dhiyaatee jira. Barnoonni keenya har'aatiis yeroo baay'ee tiiktookii warri fayyadamu hundinuu tiiktookaroonni jechuudha. Tiiktookiin tokko akkaawuntiin tokko foloo baakii hin deebisu warra jedhanii gaafii gaafatanii jiranii akkamii furmaanni isaa kan jiru qabadee dhiyaatteetiin jira. Yeroo nufi foloo namni isin godhe foloo baakii deebisuun hedduu murteessaadha. Namaafillee yaada sheer godhuuf dirqama foloo baakii deebisuun hedduu murteessaadha. Maalii kan jiru qabadee dhiyaatteetiin jira. Akkamitti akka piroobileemii foloo baakii namaa deebisuu dhabuu ittiin sirreeffattan kan jiru. Egaa gara viidichaatti seenuun dura warri as taayituu sabskiraayibii godhuun chaanaala keenyaaf haaraa yeroo taatan sabskiraayibii godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira gahuuf ol nootifikeeshinii irra godhadhaa jechaa kallattumaniin gara viidiyootti isinii seenaa. Jalqaba tiiktook akkaawuntii keessan banatanii kana akkanatti osoo jirtanii yoo niif foloo baakii isin deebisuu didee riippoortii keessa seentanii riippoortii godhuun dirqama ta'a. Kanaafuu gama piroofaayilii keessanii deemtanii iddoo piroofaayil jettutu jira privacy and setting and privacy irra seentan. Erga setting and privacy irra seentaniin booda maal gootanii gad harkifachuudhaan gama jalaa kanarratti report a problem jettutu jira jechuudha. Report a problem irra kilik gootan. Report a problem irratti erga kilik gootaniin booda furmaanni tiiktookiin keessan foloo baakii namaa deebisuu dhabuu as keessa jira jechuudha. Saniifuu kanuma salphaatiin tiiktook akkaawuntii keessaniif furmaata fiduu ni danda'ama jechuudha. Erga report a problem keessa seentaniin booda maal gootanii gad harkifattan gama jalaarratti. Gama jalaarratti gad harkifattanii erga gad harkifattaniin booda maaltu jira? Erga gad harkifattaniin booda maaltu jira? Report waan jettutu jira jechuudha. Report irra kilik gootanii yaada keessan tiiktookiin kiyya report naa godhuu didee privacy report seentaniin booda waan aazar jira. Aazar irra dhayxanii aazar irratti erga gabbutaniin booda maal gootanii haruma salphaa ta'een gara isteeppii itti aantu waan foloo baakii isinii deebisuu didee fi as keessa siimaa jechuudha. As keessatti amma yeroonii fi warri akkaawuntiin isaanii foloo baakii deebisuu fi dide as keessa adda baafachuu danda'a jechuudha. Akkamitti akka riippoortii barreessan riippoortii mataa isaatii tiiktook koominitiif barreessisaa jechuudha. Kanaafuu namoonni warri foloowarii isaanii 10,000 guute foloo baakii deebisuu hin danda'an. Osoo 10,000 hin guutin immoo warri foloo baakii namaa deebisuu dadhabe tiiktook akkaawuntiin isaanii rakkoo fidateeti isin adabeeti jechuudha. Adabbii saniif furmaanni inni guddaan as keessa jira. Saniifuu waan as keessa jiru kana erga dubbifteen boodatti inni maal isiniin jaa rakkoon tiiktook akkaawuntii keessanii furamee isiniin jaa noo jechuudhaan aazar riippoort waan jettu irra deemtanii jechuudha. Erga karaa isin seentaniin booda maal gootanii haruma salphaa ta'een gara riippoortii yaada tiiktook akkaawuntii keessanirra rakkoo dhuftee seentanii jechuudha. Kanaafuu anamma riippoortiin qopheeffadhee barreesseetu jira. Isa san barreessuudhaan tiiktook koominitiif riippoortii gootanii jechuudha. Erga isin booda kan adabbiin isinirraa haa'u. Adabbiin maali? Adabbiin tiiktookiin keessan foloo baakii deebisuu dhabu. Amma fakkeenyaafan maali riippoortiin ani nan barreeffadhee jiru Dear TikTok team jeetiin barreeffadhee qabaa jechuudha kana. My problem is this jee. Itti aansuudhaan immeejii iddoo dura kilik godhuudhaan iskiriinshoot gootanii qabaachuu qabdan. Maal foloo baakii isinii deebisuu diduu. Amma namni foloo isin godhee jiru hundi foloo baak jee akkaawuntii keessanirra waan dhufuuf foloo baakii san iskiriinshoot godhuudhaan kallattumaan footoo jala keessanii jechuudha. Gubbaarratti ibsarratti erga kannataniin boodatti maal jettanii tiiktookiin kiyya akkaawuntiin tiiktookii kiyyaa foloo baakii namaa deebisuu waan dideef akka naa ilaaltanii jettanii erga itti barreessitan booda erga isin booda iskiriinshoot footoo gootanii jirtan amma fakkeenyaaf suuruma ta'e tokko salleekti godhee ergaan salleekti godhee booda gama harka mirgaara deemee okkee gama gubbaarra jirti okkee jechuudhaan dan jettanii jechuudha. Erga isin booda sammeetii jettaan gama jalaarra. Bikka suuraa kanatti amma hanga suuraa 4 ni dandeessan waan out of 4 jee jiraninu. Kanaafuu anamma takkuma qofaan fudhadhe. Abba 4 viidiyoo soraabdanii erguu ni dandeessanii jechuudha. TikTokiin keessan
akka follow backii isiniin deebifne iskiriina bilbila keessanirraa. Saniifuu ergaan sabmiitatteen boodatti siif deebi'aa jechuudha. Fiidbaakiin maal jiru miiseejiin keessan fudhatamee jira. Riippoortiin keessan wanni akkaawuntii keessaniif riippoorti nu gootan fudhatamee jira jee siif deebi'aa jechuudha. Ammaas dabalatatti akkaawuntiin tiktookii keessanii rakkoo biraa yoo qabaate achumaan barreessuuf dandeessanitti aansitanii warreen warningiin garaagaraa isinirra jiru kanuma kana keessan rakkoolee tiktook akkaawuntiin keessan qabu barreessuudhaan riippoortii iskiriinshoot gootanii iddoo imeejisanii galchuudhaan kallattumaan riippilay jettaniin jechuudha. Sabmiit jechuudhaan furmaata tiktook akkaawuntii keessaniif ni fida. Riippoortiin amma isin gootan kun yoom isinii deebi'aa torbaan tokko faa booda guyyoota muraasa booda faa isinii deebi'a erga tiktook koominiitiin ilaalteen boodatti jechuudha. Kana warreen follow backii tiktookiin keessan deebisuu dide karaa kanaan fayyadamaa. Waan nu daawwattaniif galatooma. Har'aaf viidiyoon keenya kanumaa yeroo gaarii nagayaan tura.